Warra dajjaal hin ji'u ju'u jira. Dajjaal hadiisa sahiiha mutawaatiritti jira. Waan feesbuukii ja'an taanoo maal ja'an? Waan akkasii gurraaniis hin dhagayinaa, gurran kanninaa, qalbiin godhina. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam akka joolluma akka teessanii kana biyya garaagara isin gortu addaa walla kulliinuuhuu ibidda yaa'u jira harka tokko maleedhaaya. Harki tokkichi eenyu jennaan, alladhiina kaanuu alaa maa kuntu ana wa asahaabii al'aana alayhi. Karaan nabii, karaan sahaaba'aa warra dajjaal ni jira ji'u jechuudha. Amma firqaa takkaa jira, qur'aaniyyaa ja'anii ummata kana fiddee waan hin jirretti fakkeessu. Nama qur'aana diduu jira, nama qur'aana hin feene itti addaba hulka haddaba. Dajjaal dubbatti, dajjaal dubbatti. Dajjaalii fi sheyxaanni akkuma tokko. Min azaabil qabri wa min fitnati dunyaa wal mamaat wa min fitnati masiihi dajjaal. Dajjaal yoon jiraatin maaliif irraa maganfata? Waa'ee diin keenyaa irraa wal gaafannee gaafiin malettis walii himnu. Rabbii guddaa galannee haa gahu. Amma meegaa edoonii fi wahin isinii himan jenne, maaliin isinii himaa miti, edoon isinii yaadachiisaan jenne, waani sheekni ganama kana ilaa sa'aa meeqatti taa'e, sheekni waan isinii hime irraa takkamee naa hima haya. Booddee dajjaalii dhufaa orma Qur'aanaa fi hadiisaaf kijibsiisu barnoota Akka dajjaal hin jirudha naayisi. Akkas hin jenne sheekni. Warra dajjaal hin ji'u ji'u jira. Dajjaal hadiisa sahiiha mutawaatiritti jira. Waan feesbuukii jedhan taanoo maal jedhan? Waan akkasii gurraaniis hin dhagayinaa, gurran kanninaa fi qalbiin godhina. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam akka jedhe, joolluma akka teessanii kana taamma biyya garaagara isin gortu addaa wallaalchise. Aakhiru zamaan ummanni Yahudaa jedhamu ifii Nasaaraa jedhamu bakka 72tti addaa bahan jedhe. Kiyya kunis ganaa bakka 73 tahaaya. Kulliinuuhuu ibidda yaa'u jiraaya. Harka tokko maleedhaaya. Harki tokkichi eenyu jennaan, alladhiina kaanuu alaa maa kuntu ana wa sahaabii al'aana alayhi jedhan. Warra karaa kiyyaa fi karaa sahaabaa kiyyaa qabate maleedha jedhan. Karaan nabii, karaan sahaaba'aa warra dajjaal ni jira ji'u jechuudha. Amma firqaa takkaa jira, qur'aaniyyaa jedhaniini ummata kana fiddee waan hin jirretti fakkeessiti. Nama qur'aana diduu jira, nama qur'aana hin feenee jira jetteeti waan hin jirretti fakkeessiti. Illaa isii wanni deemtuuf waan qur'aana keessa hin jirre hunda hambisuuf deemti. Ammoo rabbiin guddaan akkuma qur'aana dubbate kanatti hadiisa nabi Muhammad dubbachuu taa'uus dubbatee jira. Akka jee, فإن تنازعتم في شيء. Farudduuhu ilallaahi warrasuuli je. Waan itti wal dhabdan Quraanumatti laala. Quraanaan gargar baha. Hadiisaan gargar baha. Rasuula gama rasuulaa deebisuun gaafa inni jiru ilaa zaatihi wa ammaa ba'da mamaatihi fa ilaa sunnatihi. Sunnaan isaa tan Nabi Muhammad tan Rabbiin itti gargar bahaa jettu sun Dajjaal dubbatti haddaba. Hulka haddaba Dajjaal dubbatti. Sunnaan Nabii ta Qur'aanni itti gargar baha. Ju'u sun Dajjaal dubbatti. Dajjaalii fi sheyxaanni akkuma tokko. Maaliif? Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka jiru, idaa faraga ahadukum min tashuhudihi al-akhiiri falyasta'iz min arba'in. من عذاب القبر ومن فتنة الدنيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. الله دجال يون جرات maaliif irraa maganfadhaa jaa? Waan hin jirre takka irraa maganfatanii maal isinif fakkaata? Dajjaal ni jira moo hin jiru? Hujjaan keessan maali? Maal jaan? Kunoo jecha Nabi Muhammad jee, irraa maganfadhaa fitinaa dajjaal ka jee kanaan raga. Kuni hadiisaa Quraana fidii siin jaa. Akka dajjaal jiru Qur'aana irraa fidii ja. Marabba'aa jettaan. Akka jee Rabbiin, alif laam miim, alif laam miim, zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna jee. Alladhiina yu'minuuna bilghaybi. Dajjaal jiraachuun ni jira jedhanii yaaduun waan halaalaa, waan ganaa dhufu kan Rabbiin dubbate sunirraahi dajjaal Qur'aana keessattis dubbatame. Ammas dajjaal akka jiru Qur'aanaa dubbate. Maal je? Wama waan fedhe haa ta'u. وإن تنازعتم في شيء فرduuhu إلى الله والرسول je. Wanni namni gargariin bahu tatti wal taatanii itti hojjiyaatan Quraanumaa fi hadiisaa je. Eega hadiisatti Quraanni ishaaraa godhe, hadiisa Quraanni ishaaraatti godhe suniin dubbate, Quraanni kunoo dubbate jennaan ni galaa isinii. Mee dajjaal ni jiraa irratti ragaa fidadha. Hadiisaa dubbate. Akkam je? Akkam je? Kana hadiisa nu hadiisan qeeballuu ja. Iganumaan isinii himaa bara. Gaafiliin warra bobbaa taa'u, qalbiin teessan hundi mana jirti. Manuma reefu irraa gabbaatan takka kaanittu qaallitti ija gubaa jirtan, ogu takka irraa gad hin baatan. Ammaas achuma isin jirti qalbiin laa. Ammaan hime akka dajjaaliin Quraanni dubbate dajjaal. Wamaa dhaalika deebisaan keessan hin jiru. الذين يؤمنون بالغيب. Hunoo laal kana. Kana haati baga dhalte. Isin kaan silaa irraa oolan irra wayya. Haya, akkasitti laal. Qur'aaniyyaa wanni jedhan. Zaahira kanaan humna ajaa'ibaa qabatti. Nama hin hubatin, namni Qur'aana qabate maaltu hafeemi? Waan jaba qabate jedhanii ni jaalatan, jala deeman, ni dhugoomsan. Isiin ammoo ogguus biyya daguudhaa deemti. Maal jettee hadiisa kana dha'uudhaa deemti? Namni dajjaal ni jira, shayxaanni ni jira, jinniin ni jirti hin dhugoomsine, faqad kafara wa kharaja anil milla, kaafiree amantiirraa bahe beeka. Maaliif? Bidaliili qawlihi ta'aalaa: والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة إيه؟ أولئك ومما رزقناهم ينفقون. Suniifuu waan halaalaa ta Quraanni dubbatu hodduudha, hodduu sanirraa dajjaal tokko jechu. Kana dhugoomsu qabdan waan maalaayaanii. Amma wanni addunyaa tana jijjiiraa jira waan keesha kaayani. Wanni waan keesha kaayanirra nama gammachiisaa hin jiru. Akkana harka ol qabanii si harka kaayuu wanni irra nama gammachiisaa hin jirtu. Suniifuu kabiiraas akka jaartiin hin hiikamne ka godhu, kabiiraas akka biitti qarxaasa bartee ijoollee qarxaasatti hiitu ka godhu, akka biitimmaas mooyluudha jettee waan akka jettee bid'aa tana dalaydu kan godhu kabiiruma maallaquma jechuudha. Qarxaasa kan godhu, ka himtee himu, kan faala dha'u, ka dajjaal hin jiru ji'u, ka shayxaan hin jiru ji'u dhufuu jiraata. Ka jinni illeen hin jirtu ji'u dhufuu jiraata. Amma dajjaal nama sodaachisa, wahirra gudda'a. Hidhanii bahara keessa jira. Yoo fedhe samiin roobi ja'a, gaafa as bahu dachiin magarsi ja'a. Yoo fedhe nama jeesee kaasa ja'aniiti dajjaal kookkoo godhanii, sifa rabbii kannanii fi isumaahuu rabbi godhanii jedhan. Qudraa rabbii, dandeettii rabbii irraanfatanii. Amrii rabbii keessa khawaariqul aadaa jedhanii waan jiruu jira. Khawaariqul aadaan tuni yoo gama nabiyyootaa taate mu'jizaa jedhaniin. Umuurun khawaariqu lil aadati maqruunatun bidaa wan nubuwwaa jedhaniin. Yoo gama munaafiqaa, gama kaafiraa, gama shayxaanaa taate hoo mi'i wanaafaa jedhaniin, ihaanaafaa jedhaniin. Dajjaaliin kuni narraa dhiisi moo, dajjaaliin kuni jannataan deema, azaabaan deema akkana jedha. Muttafaqi ni gaafatan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, amma dhugumatti jannata azaabaan deemmataa jedhaniin. فهو أهون عند الله من ذلك له حقيقة جنين. Dhugatti jannataan hin deemu bar, dhugatti azaabaan hin deemu bar, itti fakkeeysa. Duuba rabbiin kana ummataan jallisuu fi ummataan gargar safaruuf ka falfalli godhan ummatumaa addaa safaraa bara eenyuuf danda'ee taa'a. Qarxaasni baanan ummatumaa addaa safaraa bara. Farshoon baanan ummatumaa addaa safartii bara. Sharmuunni baanan ummatumaa addaa safaraa bara. Wannummaan haaraamtunuu ummatuma addaan safaruu dhuftee bara. Duuba dajjaal yoo samii ajajeef, yoo dachii ajajeef, du'a akka kaasu yoo godhe, haqiiqa rabbii kaasa sababa haqa godheefi maaltu dhoorkaa qaba? Hin jiru ja'a. Allah waa isinii galaa hin jirtu haa'i. Allah waa isinii galaa hin jirtu haa'i. Akkam ni gala? Dajjaal yoo jannataan deema? Azaabaan deema? Dhuguma immoo. Fakkiidha. Malee dhugaa miti. Ragaan keessanoo. Nabiitu akkanuma jee jaaha. Hammaan baqaa haadha abbaan keessan irraa oolan hammaan hin jenne baga isin dhalan akkaan ji'u waan hin ji'u fahamaaha. Dhageessanii haya inni suni higa samii yoo roobse dachi yoo magarsiise dachii samiin qaalii rabbiin qabdu jenna. Dhuguman roobsisee magarse. Ammoo dhuguman dachiin magarsiti roobni dhuguman ba'a ammoo haqiqaa rabbumaa itti jiraa bara. Yomma du'aa kaasuu gama nabiyyootaan mucjizan jenne kawaariqulaadaan tun nabiyyallaahi Ciisaaf maal kanne du'aa kaasuu fa'a waa uumuu fa'a wayi kunoo dajjaal kophaaree gama nabiyyootaa mu'jizaa taatee jirti. Gama kaan ammoo idlaala linnaasi biyyaan jallisuu taatee jirti. Kana quduraa isaa kan akkami gallaaluu dhabna, akkami beekuu dhabna, akkami fahamuu dhabna. Amma yaajuujii maajuujiis akkasuma hin jiru jedhanii bar. Amma yaajuuj maajuujiin ilmaan yaafisi, ilmaan nuuxiiti. Akkasuma dajjaaliin kunis yahuda, yahudaa Falastiin teessu tana tanumarraahi asliin. Yaajuujii maajuuj akka jette islaamni ka kiristaanaa wajji ji'uus ni jira. Dachii rabbii waliin geenye bakkayyuu dhayne dhabnee jedhan. Mee maal jennaan? Yaajuuji maajuuj kana gaa quraanaa dubbata. Inna yaajuuja wa maajuuja hin jenne. Haya, inna yaajuuja wa maajuuja jee dubbate. Arra faranjiin dhabde, yahudaan dhabde, nasaaraan dhabde, dhiisi quraanni ni kijibaa jenna. Akkam jennare? Ifumaafin harkini. Dachiin rabbii bal'oo bakkuma sun dhaquu hin dandeenye. Yoo fedhe akkuma fedhetti ijarraa qaba. Isaanii kijiboo rabbiin hin kijibu jennaha. Imaanni namaa laafinaha. Faranjiin bakkayyuu seenti, humayyuu agarti, akkami arkuu dhabdeemi bakkattiin shakki qabdu hajuu jira. Nama sun maal jennaan? Kijibuma bicha jennaani iimaanan qabu jechu. Islaamaami kaafira adiidha laala. Akkana firraa eegaa yoonii fi gizeen ka geessu taates annaan dhabinaa eeka. Khutbaa har'aa yoo kana kajan taate khutbaa nu dhiisaniituma harmarraa qara'uudha. Eega akkasigaa yookiin hoodhaa kitaaba keessa wanni teessan narraa baasa akkasin laala. Wanni beeytan firaqa firraa eega. Waan firqaa ja'an oggu waan biraa isinii haasaawan tilifoona dhaq anis na godha, sheekha Adamittis godha, sheekh Ahmadittis godha. Dhageessanii akkasitti waan nuti ee sirri jenne sunuma fudhadha. Firraa eega. Zamanni ni hammaati. Gaafa duree firaqa nuti biyya alaatitti dhaggeeffanna. Biyya teenya suufii bichaa jira. Kasiimi amma biyya teenya firqaan afaanii guutu. Kan ulamaan tun sirriin jirtu iyyuu. Akkasiitis firraa eegaa. Khayru kalaami maa qalla wa dalla alal maraami. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jabaadhaa jechaa. Haaya hoodha.